bisu kanaafuu qilleensa isin jidduu seenullee hin dhaggeeffatina akkas nagoote yoo kajannee haasoo nuti bar namni hedduu wal godhaa namni hedduu wal lalaa arrabaa filkeenu walitti buutii rakkoon hedduun dhufuu danda'a yoo himatu ta'e innis hedduu himachuu danda'atis himachuu dandees garuu amma waa'ee ijoollee irratti xiyyeeffadha keessan furmaata yoo dhabdeellee kan ijoollee dammoo furmaata hin dhabdu ijoollee teessan babbareeddu rabbiin isinii kana wallaahi Rabbiin bar waan isin jaalatuuf ijoollee 5 isiniif kanne bar rabbii waa malee isin bar biyya qabdani bar biyya kophaa keessanitti biyya bar isin namni lubbuu 5 lubbuu 4 qabee deemu jiru tokko biyya tokko bar waan namni waggaa 6 meeqatti arkatu waggaa tokkotti arkatan ammas waggaa biraa yoo dabaltan 10 15 waggaa 3 keessatti ilmoo hedduu argachuu dandeessan kanaafuu isin qabeenya harkaa qabdan kan ammoo karaa tokkorra qabuu qabdanii ilmaan keessan hedduu bareedan maashaallah ilmoo akkam bareed ilmoo namni hundi jaalatu ilmoo naamusa qabdu qabdan anilleen arkeetin jira kanaafuu amaan immoo dubartiin akka dubartiin miira keesseenti maybe ati waan fuutee jirtuufis ta'uu danda'a maybe waan isirra geessiste siitu beekaa rakkoo keessan rakkoo jaarsaaf jaartii sii balleessi jechuun dandeenya rakkoon jaarsaaf jaartii tarabbii beeku jechuu kanaafuu rakkoo teessan dhiisaati atis akka amaan siinin jechuu jira isiin dubartiidha siin lolus dandeessi aaruus dandeessi haadha ilmoo teetiti aartus loltus dubbattus ofitti qabi gizee hundaa'u kabajaa kannii fi jaalala kannii fi haadha ilmoo teetiti namni isii caalu inumallee hin jiru amma saa kanatti 3 miti 5 miti 20 mallee fuutu jaartii duraat haadha ilmoo 4 biyya baqaa keessatti